Ulaa'ika lahumul amnu wa hum muhtaduun. Isaan sun nagaa bahoodha, akkasuma qaceelloodha jee Rabbiin. Eenyu isaan? Akkasuma nageenyi akkamitti argama? Amma yeroo ammaa keessatti haalli amma jiru hedduu takka sodaachisaadha. Kana waa'ee nageenya dhibuu Rabbiin maal jedhe? Insha Allah waliin ilaalla. Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akkuma beekamu Rabbiin Quraana keessatti waa hunda dubbannee jirra jaa, maa farraxnaa fil kitaabi min shay. Qur'aana keessatti, kitaaba keessatti waa takka illee hin dhiifne jedha. Waa'ee nageenyaa kana Rabbiin hedduu kakaasee dubbate, ni'imaa nageenya qabaachuun qabu. Nageenyi godhii Rabbiin namaa godhu, kennaa Rabbiin namaa kennu keessaa isa guddaa ta'uu aayaa garaa garaa keessatti dubbate. Fakkeenyaaf biyya Makkaa kana Rabbiin gizee hedduu fakkeenya kaasee kaaseeti dubbata. Gizee garii ni'imaatti oole dubbata. Ni'imaa san keessaa tokko awalam numakkin lahum haraman aaminan, biyya Makkaa kana isaaniif nagaan goonee maaliif nutti kafaran mushrikoonni, akka isaan nagaadhaan jiraatan hin goone? Nageenya ni'imaa godhee dubbate Rabbiin. Akkasuma wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aamina, biyya nagaa taate nageenya Rabbiin kenneefi nageenya isii sanitti kafartee ni'imaa sanif irra wallaalte, booda akkasitti Rabbiin qabe je'ee waa'ee nageenyaa dubbata. Akkasuma Nabii Ibraahiim biyya Makkaatiif waan inni godhe keessaa rabbi jacal haadha albalada aamina, yaa Rabbi biyya kana nagaa godhi je'ee du'aayii kadhate. Maaliif? Nageenyi akkaan murteessaa waan ta'eef. Nageenyi yoo hin jiraanne namni Rabbi gabbaruu hin danda'u, lubbuun jiraachuu hin danda'u, hedduu rakkisaadha. Kanaaf nageenyi murteessaadha jechuudha. Ni'ima Rabbii keessaa isa guddaadha. Wanni nageenya dhabamsiisu hoo maali? Akkasuma nageenya maaltu fida? Nagaa ta'uu maaltu fida? Isa jedhu qabxii takka Quraana keessatti Rabbiin waan dubbate ilaalla. Suuraa Qur'aanaa keessatti Rabbiin suuraa An'aam keessatti dubbateet, fa'ayyul fariiqayni ahaqqu bil amni in kuntum mu'miniin, garee lama keessaa kamtuu nageenya qabaachuutti haqaa je'eeti gaaffii gaafate. Gaaffii san deebisaa ifumaaf kenne. Alladhiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidhulmin ulaa'ika lahumul amnu wahum muhtaduun. Warri nageenya haqa godhatu, warri nageenyi isaaniif tahu warra amanee walam yalbisuu iimaanahum bidhulmin, iimaana isaanii shirkiitti hin laaqin, warra shirkii hin hojjanne, warra Rabbi bira qabanii waan gabbarre santuu, garee santu ahaqqu bil amni, nageenya qabaachuudhatti haqa, wahum muhtaduun, akkasuma isaan warra qaceeloodha je'e Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warri nageenya qaban warra amananii iimaana isaanii shirkiidhaan walitti hin laaqne je'e Rabbiin. Isaan sun duniyaattis aakhiraattis nagaa bahoodha balaa adda addaatirraa je'e. Kanaaf as keessatti Rabbiin ulamaa'iin istinbaaxa godhanii shirkiin babal'achuun, Rabbi bira waa qabuun heddummaachuun, tawhiinni xiqqaachuun sababaa nageenya dhabamsiisuu tahaa jedhan. Akkasuma faallaa sanii tawhiida qabaachuun, shirkiin dhabamuun, shirkiin xiqqaachuun, Rabbiin tokkicha malee waan biraa gabbaruun xiqqaachuun sababaa nageenya duniyaa fi aakhiraati. Namni takka tawhiida mirkaneesse taanaan biyyiti takka yookiin dachiin takka, hawaasni takka isii keessatti tawhiidni babal'atee hawaasni sun tawhiida qabate taanaan nagaya bahoodha ja'an aayata Qur'aanaa kana ragaa godhatanii. Kanaaf sababaa furmaata rakkoo amma keessa jirru keessaa ba'uuf, sababaa nageenyaa biyya lamaanitti duniyaa fi aakhiraatti nagaa bahuudhaaf wanni nurraa eegamu tawhiida qabachuudha, shirkii dhabamsiisuudha, shirkii irraa fagaachuudha, shirkii biyya san keessaa dhabamsiisanii tawhiida Lafa qabsiifnaan nageenyi ni mirkanaa'a jechuudha. Yoommoo kun hin taane, faallaa ta'e, nageenyi akka hin jirre Rabbiin dubbateef. Assalaamu alaikum warahmatullah.